Guutinsi bishaan marsaa lammaffaa hidhaa guddichaa waliigaltee biyyoonni sadi mallatteessan irratti hundaa'ee gaggeeffamaa jiraachuun himameera. Humni qilleensaa Itoophiyaa haala qabatamaa addunyaa fi Itoophiyaan keessa jirtu irratti hundaa'uudhaan ergama isaa baachuuf of qopheessuu isaa beeksise. Pirezidaantiin Afrikaa Kibbaa duraanii Jaakob Zuumaan poolisii biyyattiitti harka kennatan. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii Itoophiyaa irraa oduu saatii kana waliin Taaddasaa Tarrafaati hanga xumuraatti waliin tura. Yeroo tokkoo fi hedduu taane hojii birmadummaa keenya eegsisuu fi dippiloomaasii dameewwan hedduu milkeessuuf kaanu jedhan Ministeerri Muummee Abiy Ahmed. Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed ergaa karaa fuula miidiyaa hawaasummaa isaaniitiin dabarsaniin lammiileen Itoophiyaa biyya keessaa fi biyya alaa jirtan hundi Itoophiyaaf onnee tokkoon hojii keenya tajaajila qonna gannaa ashaaraa magariisaa guutinsa bishaan hidha haaromsaa marsaa lammaffaa birmadummaa kabachiisuu fi dippiloomaasii yeroo tokkotti tokkummaan danuu taane dameewwan hedduu milkeessuudhaaf haa kaanu jechuun ergaa dabarsaniiru. Guutinsi bishaanii marsaa lammaffaan hidhaa guddichaa waliigaltee kanaan dura biyyoonni sadanuu irratti gahan irratti hundaa'ee gaggeeffamaa jiraachuusaa walitti qabaan garee teeknika jaarsummaa hidhichaa Injiinar Geediyoon Asfaaw beeksisaniiru. Ijaarsi hidhaa guddichaa haaromsaa Itoophiyaa itti fayyadamummaa waloo Itoophiyaa, Suudaanii fi Masrii kan mirkaneessu ta'uunis himamee jira. Abaayyoo Kafanii dabalataa qindeesseera. Bara faranjoota 2015tti Itoophiyaa fi biyyootni dhiyaa Naayil gara gadii Suudaanii fi Masriin waliigaltee itti fayyadama qabeessaa biyyoota sadanuu mirkaneessu fi isaan bituu mallatteessaniiru. Waliigaltichi keewwata 10 kan qabu yoo ta'u akkaataa guutiinsa fi gadi lakkisuu bishaan hidhaa haaromsaas kan of keessatti hammateedha. እኛ የተወሰነ ውሃ በየዓመቱ ይዘን ኢነርጂ እናመነጫለን ነው የምንለው። ግድባችን ውስጥም በዚህ መርህ መሰረት ውሃ የማጠራቀም መብት አለን። nuti waggaa waggaadhaan bishaan hanga ta'e qocinee anniisaa maddisiisnadha kan jennu. Bu'uura qajeeltoo irratti waliigalleetiin bishaanicha qocuufis mirga qabna. Hidhichis kan ijaaramu dallaa hambaa ta'ee akka tajaajiluuf osoo hin taane bishaan of duubatti kuusuun anniisaa akka maddisiisuu fi kanaafuu biyyootni yaa'a lagichaa gara gadii ijaarsa hidhichaa hin mormin guutinsa bishaanii hidhichaas mormuu hin danda'an. Bu'uura qajeeltoo haqa qabeessummaatiin jechuudha. Keewwatni waliigaltee arfaffaan itti fayyadamummaa haqa qabeessa biyyoota sadanii kana ni tuma. Kanaafuu qajeeltoo kana hin cabsine jechaanii jirra. Yeroodhuma kamittuu haa ta'u qajeeltoo seera idil addunyaa biroo heeruun hin barbaachisu. Kan nu bitu sanaduma biyyootni sadan waliin mallatteessine kana. Akkaataan guutinsaa fi gadi lakkisuu bishaanichaas Suudaanii fi Masrii irratti rakkoo kan hin uumne ta'uu ogeessotni biyyoota sadan irraa walitti babba'an qoratanii kan murteessan ta'uu fi komiin Suudaanii fi Masrii sirrii akka hin taane simaniiru. Biyyootni lamaan faallaa waliigaltee mallatteessaniitiin hawaasa addunyaa burjaajessaa jiraachuu simaniiru. በየዓመቱ የሚያዘውንና በየዓመቱ ለበታች አገሮች የሚለቀቀውን ውሃ በግልጽ ያውቁታል ማለት ነው። biyyootni lamaan haasawaa burjaajessaa gama miidiyaaleetiin daddabarsaa jiranii fi waliigalticha cabsuu irraa of qusachuu qabu. Sababiinis uummata kallattii hin taane qabsiisa. Haasofni hayyoota fi hooggantoota taasifamuu fi dhugaarraa maqee waliigaltee taasifamaa jirutti danqaa ta'a. Hidhichi sanada qarraa maqee fi bara gita bitootatti mallatteeffamee waggoota dheeraaf biyyoota yaa'a olii qabeenya bishaan isaanii akka hin misoomsineef dhorkee tures kan cabse ta'uu Yuunivarsiitii Saaliinii biyya Xaaliyaanitti argamutti kaadhimamaan digirii sadaffaa barnoota hariiroo fi waltumsa addunyaa Masfin Getaachoo yaadachiisaniiru. ኢትዮጵያ በራሷ ሀብትና በራሷ ሪሶርስ በህዝቧ ጥረት Itoophiyaan qabeenya ofii isheetii fi carraaqqii uummata isheen hidha kana sadarkaa kanarraan gahuun ishee biyyootni yaa'a lagichaa biroos akka dammaqan taasiseera. Kanaaf biyyoonni Afrikaa caalmatti biyyoonni yaa'a lagichaa gara olii martu yaada Itoophiyaa deeggaraa kan jiran. Kanaafuu Itoophiyaan asiin dura fakkeenya walabummaa gurraachotaa ta'uun akkuma turte ammas hiyyummaa jalaa ba'uufis dursitee fakkeenya taateerti. Masriin kana dursitee waan hubatteef hidhni haaromsaa miidhaa akka isheerran hin geessisne osoo beektu
olaantummaa asiin dura bishaanicha irratti fi gaanfa Afrikaa irratti qabdu dhabuu dhiisuuf qofa akka wixxirfachaa jirtus ibsaniiru. ከዓለም ፖለቲካ ፍትሃዊነት መጠበቅ ሞኝነት ነው። በአሁን ጊዜ ኢትዮጵያ በዚህ በምስራቅ አፍሪካ ላይ የአፍሪካ ቀንድ አካባቢ የዓለም siyaasa addunyaa kanarraa haqummaa eeguun gowwummaadha. Yeroo ammaa kanatti Itoophiyaan ulaa gaanfa Afrikaa daldalli addunyaa itti geggeeffamaa jiru kanarratti olaantummaa argachaa dhufte jechuun morkattuu Masrii taate jechuudha. Kanaaf Masriin dhimma hidha haaromsaa Ameerikaadhaafis sodaa fedhii biyyaalessaa ta'e akka mul'atuuf irra deddeebiin dhimma seeneetii fi konkurensii Ameerikaa irrattii fi liigii Arabaa irratti akka ka'u kan taasiftu. Ameerikaanis fedhii biyyaalessaa ishee biyyoota Arabaa irratti qabdu karaa Masriin eegsifachuuf harka lafa jalaatiin Masriin gargaarti jechuudha. Dhimmi hidha haaromsaa qajeeltoo rakkoo Afrikaanotaan hiikuu jedhu qofaan hiikamuu qabu. Ambaasaddaroonni biyyoota yaalagichaa tibbana ministeera muummee itti aanaa fi ministeera alaa obbo Dammaqa Mokonnin waliin mari'atanis mirkaneessaniiru. Filannoon naannoo filannoo Nagalleetti akka addaan citu murtaa'ee ture har'a adoolessa 1/2013 gaggeeffame. Filannoon kun kallattii boordiin filannoo biyyaalessaa kaa'e irratti hundaa'uudhaan ganama sa'aatii 12 irraa eegaluun gaggeeffamaa ooluun isaa himamee jira. Itti gaafatamaan qindeessaa naannoo filannoo Nagellee obbo Amaanu'eel Biraanuu filannoo kanaatiif taajabdootaa fi raawwachiiftoonni 150 ramadamuu beeksisaniiru. Naannoo filannoo Nagalleetiif mana maree bakka bu'oota uummataaf naannootiif dorgomtoonni 2 dhuunfaadhaan kan dhiyaatan yoo ta'u, tokko Izeemaa kan bakka bu'ee fi 4 immoo paartii badhaadhinaa bakka bu'uun dorgomuuf dhiyaachuu isaanii himameera. mootummaan bajetni waggaa waggaadhaan ramadu kaayyoo barbaadamuuf ooluu isaa irratti hordoffii cimaa taasisuu qaba jedhan ogeessi diinagdee Dr. Mogas Taaddasa ETV waliin turtii taasisaniin. Kun ammoo jalqabbiin isaa naannoleen bara baraatiin bajeta mootummaa federaalaa bajeta gaafachuun cinaatti bajeta isaaniitti kenname qixaan fayyadamuu fi ofirra darbuun galii mataa isaanii maddisiisuu mootummaa federaalaaf gumaachuu danda'a irratti xiyyeeffatanii hojjechuu akka qaban dhaamanii jiru. Kana malees bajanni fudhatanis sirriitti hojiirra ooluu isaa to'achuu eegaluu qabu jedhan Dr. Mogas. Mootummaan ikkoo amma naannoleedhaafis seektorootafis ta'uu danda'a productive capacity isaanii ol kaasuuf cimsuuf bajeta gahaa dabalee ramadee hojjechaa jira jechuudha. Karoorfateeras fuuldurattis hojjechuudhaaf jechuudha. Yeroo hunda naannoon duubatti hafe suni duubatti hafee hafuun qabu. Mataasaa danda'uu qaba. Mataas amma bajanni ramadamu kun iyyuu hojii kamirratti yoo xiyyeeffatanii naannoleen mataa isaanii danda'anii naannoo biraatiif illee bu'aa buusuu qabu kan jedhu san irratti xiyyeeffachuun barbaachisaadha jechuudha. Malee hanarra ramadameef san konsiiyum godhanii borus immoo harka duwwaa ta'anii eeggachuu miti jechuudha. Kanaaf eeggatummaa jalaa bahuu qabu naannoleen. Mootummaanis immoo istiraatiijikalii kanarratti xiyyeeffatee hojjechuu qabaa jechuudha. Kana gochuudhaafis mootummaan humna to'attoota bajetaa fi sirna odiitii keessoo isaa cimsuu qaba kan jedhan Dr. Mogas dhaabbata bilisaan to'annoo gaggeessuu hundeessuun dandeettii fi teekinooloojii cimsuunis barbaachisaadha jedhan. Traditionally kan akkamitti ilaallaa tokkoffaa internal capacity seektaroota build gochuudha. Hamma gadiitti keessumattuu qaama bajet control gochuu danda'u gaditti akka uumamu gochuun barbaachisaadha jechuudha. Yookiin bifa leenjitiin qaama bajeta mootummaa kana audit godhu control godhu humna isaanii cimsuudhaan mootummaan asirratti hojjechuu danda'a jechuudha. Kan biraa immoo centrally bifa mootummaan teekinooloojiitti fayyadamee control gochuu danda'u isa san siistama akkasii sanis establish gochuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Bajeta ramadanii fi qofa biraa deemuu miti jechuudha. I think kun hojii dura hojjetamuudha. Bajeta otoo allokeetiin godhin bajanni kun akka hin qisaasamne bifa kamiin monitor goonaa control goonaa evaluate goonaa hojii hojjetame sanii qaama independent ta'e exclusively hojii kana qofa kan hojjetu akkamitti uumnaa yookiin immoo kan jiru san akkamitti capacity isaa san enhance goone hojiitti galchinaa kan jedhu san irratti mootummaan ammas xiyyeeffachuu qaba jechuudha. Paarlaamaa dabalatee manneen marii sadarkaa garaagaraa irra jiran bajanni faayidaa uummataatiif ramadame qixa sirriitiin hojiirra ooluu isaa hordofuudhaan amantummaa uummataa agarsiisuu akka qabanis Dr. Mogas himaniiru. Paarlaamaan haaraan amma uumamu kun
xiqqoo adda ta'a jedhee tanan yaada. Baay'een isaanii warri dorgomanii darban kun innaa laallu warra baratanii, warra beekamanii, warra uummata isaaniitiif quuqamanii, warra mootummaa isaaniitiifis quuqaman. Kanaaf hundumtuu gahee mataasaa bahuu qaba. Shoora mataasaa taphachuu qaba jechuudha. Kanaaf akka profeshinii isaaniititti jechuudha, akka ogummaa isaaniititti wal gurmaahanii fakkeenyaaf gareen tokko Projectii X jedhamu warra to'atu ta'uu danda'a. Projectii X san to'achuuf garuu ogummaa san qabaachuu qaba tiimiin suni jechuudha. Kanaaf bifa saniin akkasitti gurmaahanii bajeta mootummaan uummataaf, bajanni kun an uummata tajaajilu, uummataaf ramadame kana akkamitti seera qabeessan hojiirra oolaa jira, rakkoo maaltu jira, rakkoo san immoo akkamitti hiiknaa, kan bajeta kanarratti immoo miidhaa qaqqabsiise tarkaanfii akkamitti irratti fudhatamuu qaba kan jedhu suni tiraansparansiin asirraa jalqaba. Isarratti sirriitti hojjechuun hin barbaachisaa jechuudha. Hunda caalaa hawaasni qisaasama bajetarra gahu irratti odeeffannoo gahaa fi qabatamaa yoo qabaate eeruu laachuu fi rakkoo qaqqabis gaafachuuf qabaas jedhanii jiru. Hawaasni musliimaa sagantaa duula ashaaraa magariisaa ashaaraa dhuunfaa isaa kaa'achuu akka qabu pirezidaantiin mana marii waliigala dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa Muftii Haji Umar Idris waamicha dhiyeessan. Pirezidaantichi mooraa mana marii waliigala dhimmoota islaamummaa keessatti ulaamota waliin ta'uudhaan biqiltuu dhaabaniiru. Muftii Haji Umar Idris hawaasni musliimaa naannoo isaattis ta'e naannoo masjidotaa biyyattii keessa jiranitti biqiltuu dhaabuun shoora isaa akka ba'u dhaamaniiru. የመንግስት ዓላማ የህዝብ ዓላማ አገራዊ ዓላማ ፍላጎት ስለሆነ Kaayoon mootummaa fi uummataa fedhii biyyaa waan ta'eef namni hundinuu biqiltuu dhaabuu qaba. Mana isaa boorotti, masjiida keessatti, naannoo isaatti bakka jiru hundatti biqiltuu dhaabuu qaba jechaa jira. Dhaabuu qofas osoo hin taane biqiltuu dhaabe bishaan obaasuun kunuunsutu irraa eeggama dhaamsa jedhu qaba. ይለምድ ማድረግ አለብን የሚል መልእክት ነው ማስተላለፍ የምፈልገው። Eegalamuun guutinsa bishaan hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa marsaa lammaffaas kan isaan gammachiise ta'uu kan himan Muftii Haji Umar Idris kunis obboloota keenya Sudaanii fi Masriit irratti sodaa uumuu hin qabu jedhan. ሁላችንም የዱዓው በዱዓ የጉልበቱ በጉልበት የገንዘቡ በገንዘብ ለሙሊቱ ለአባይ ጉዳይ ቆርጦ እንደተነሳ እናውቃለን። Hundi keenya inni kaan rabbiin kadhachuu, inni kaan qabeenyaan dhimma guutinsa hidha haaromsaatiif kutatee akka ka'e ni beekna. Obboloota keenya Ijiptii fi Suudaaniif dhaamsa koon dabarsa. Guutinsi isaa yeroo dabalu hawaasni keenya muslimaa humnaan mallaqaa fi beekumsaan hirmaachuu qaba jedha. መሳተፍ አለበት ነው የምንለው። Biqiltoonni bara kana dhaabaman madda galii fayyadamummaa dubartootaaf dargaggootaa kan mirkaneessan ta'uu biiroon dhimma dubartoota daa'immaniif dargaggoota Oromiyaa beeksise. Biiroon kun duula ashaaraa magariisaa marsaa sadaffaa dubartootaa fi dargaggoota hirmaachisuudhaan hanga ammaatti biqiltuu miliyoona 44 dhaabuusaa himee jira. Abdulnaasir Jamaal dabalata qaba. Biiroon dhimma dubartootaa daa'immanii fi dargaggoota Oromiyaa duula ashaaraa magariisaa marsaa sadaffaa biyyoolessaaf biqiltuu dhaabuun gumaacha mataa isaa taasisaa jiraachuu beeksise. Kanaanis hanga ammaatti dubartootaa fi dargaggoota baay'inaan sochoosuun biqiltoota miliyoona 44 dhaabuu hooggantuun biiroo dhimma dubartootaa daa'immanii fi dargaggoota Oromiyaa Aadde Sa'aadaa Usmaan himaniiru. Ashaaraa magariisaa guyyaa 26 kan dubartoota guutuu Oromiyaatti geggeessine biqiltuu miliyoona 20 dhaabnee jirra jechuudha. Dubartoota miliyoona 3 sochoosuudhaan. Guyyaa 27 immoo guutuu Oromiyaa keessatti dargaggoota miliyoona 3.5 sochoosuudhaan biqiltuu miliyoona 24 dhaabnee jirra jechuudha. Guyyaan sun guyyaa tajaajila lammummaa dargaggootaaf dubartootaa ittiin saaqnu malee amma booda kan dhaabamu amma guyyaa 6 akka guutuu Oromiyaatti biliyoona 4 dhaabna jennee deemaa jirra. Kana keessatti adda durummaadhaan gahee leencaan taphatan jennee kan yaadnu dargaggootaaf dubartoota keenya. Kanaaf ammas karoora mootummaan keenya qabate, karoora ashaaraa magariisaa muummichi ministeeraa keenya qabate milkeessuu keessatti gahee adda durummaa keenya akka naannoottis hin baannaa akka ijaaramaattis dubartootaaf dargaggoonni bahuudhaaf qophiidha. Qophii gama kanaan gochuu qabus boolla qotuu keessattis biqiltuu qopheessuu keessattis gahee adda durummaa bahachaa jiraachuu keenya ibsuu barbaada. Biqiltoonni bara kana dhaabamanis madda galii ta'uun fayyadamummaa dubartootaa fi dargaggootaa kan mirkaneessanidha jedhameera. Biqiltoonni dhaabaman kunneenis galma barbaadamuuf akka oolaniif kan kunuunfaman ta'uu himaniiru Aadde Sa'aadaan. Ispeeshaalii biqiltuu kunuunsuu keessatti dubartootaaf hin himamu.
bu'aan inni dubartootaaf fidus ikoloojii keessatti fidus bu'aan maallaqaan fidus guddaadha. Bira dabree immoo garuu dubartoonni keenya haati takka ilmoo tokko garaa godhattee ji'a 9 fudhattee deessee guddistee iddaan ga'uu keessatti gahee olaanaa qabdi. Kanaaf biqiltuus bifuma saniin dubartoonni keenya kunuunsan waan ta'eef galmi keenya guddaan biqiltuu dhaabuu qofa osoo hin taane kunuunsinee waan irraa argachuu qabnu hawaasni keenya qilleensa gaarii argachuu qaba. Qilleensa bira kan darbe immoo addunyaa irratti akkaataa biyyi keenya itti beekamuu dandeessu karaa galii keenya madda galii irra caalatti biqiltuuleen barana dhaabaa jirru madda galii kan qabani jechuudha. Madda galii kan qaban waan ta'eef dubartoonni fi dargaggoonni keenya kanarraas fayyadamaa akka ta'an biqiltuu bara darbe kun dhaabne kunuunsinee jira duulaan baanee jechuudha. Dubartoonni fi dargaggoonni akkuma Oromiyaattu ammas dhaabuu qofa osoo hin taane itti deebinee kan kunuunsinu ta'uusaa iddoo kana ta'uunsaa immoo irra caalatti yeroo hunda tajaajilaaf hin dhufna dubartoonni fi daa'imman kanaaf asumaanis isa kana kunuunsuu dandeenya waan jedhu amantaa qaba. Bara kana naannoo Oromiyaatti duula ashaaraa magariisaan biqiltuu biiliyoona 4 dhaabuuf hojjetamaa jiraachuu ragaan biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaa irraa argame ni agarsiisa. Bulchiinsa magaalaa Roobeetti ganna kana hojii tajaajila tola ooltummaatiin biqiltuu miliyoona 1,200 ol dhaabuudhaaf karoorfamee hojjetamaa jiraachuu bulchiinsi magaalichaa beeksiseera. Kutaaleen hawaasa garaagaraa magaalichaattis duula biqiltuudhaan dhaabanii jiru. Gabaasa waajjira dhimmoota kominikeeshinii bulchiinsa magaalaa Roobee Abaabuu Maammoo. Duula hojii ashaaraa magariisummaa akka biyyaatti labsame milkeessuuf bulchiinsi magaalaa Roobee ganna kana hojii tola ooltummaatiin biqiltuu miliyoona 1,200 ol dhaabuuf karoorfatee hojjechaa akka jiru beeksiseera. Duula ashaaraa magariisaa har'a gaggeeffameenis biqiltuun 200 ol dhaabbachuun himamee jira. Qaamoleen hawaasa garaagaraa magaalichaa duula kanarratti hirmaatan tokko tokko biqiltuu dhaabuu qofa osoo hin taane kunuunsuufis qophii ta'uu himuun biyya magariisummaan miidhagdee horachuuf gahee nurraa eegamu ni bahannas jedhan. Hojii kana biyya tana fayyada jenneetiin hin yaadne akkanatti hojjechaa jirra jechuudha. Ashaaraa keenya amma lafa keenya kana hamma dhumaatitti kunuunsuudhaan kunuunsinee immoo akka guddatu bishaan obaasuudhaan wantoota garaagaraa waan isa barbaachisan beelladoota garaagaraa irraa ittifamee akkaataa ittiin guddachuu danda'u hamma dhumaatitti hojjenna waan jedhu kaasuun barbaada. Hoogganaan paartii badhaadhinaa bulchiinsa magaalaa Roobee Jamaal Huseen waggoottan lamaan darban keessatti biqiltoonni hirmaannaa uummataan dhaabaman hedduun isaanii qabachuu eeruun dargaggoota tajaajila hojii tola ooltummaa irratti hirmaatan kanneen galateeffataniiru. Yoo qabeenyi uumamaa kun jiraate namnis nagaan jiraachuu danda'a. Oomisha gaariis argachuu dandeenya. Karaa kanaan xiyyeeffatame itti deemamaa jira waan ta'eef isinilleen warra carraa kan argate baga taatan baga waliin taane isiniin jechuu barbaada. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Roobee Gazaayin Dajanee magaalaa Roobee magariituu hawwattuu fi waa hundaan kan badhaate taasisuuf namni hunduu akka tumsu dhaamanii jiru. Ji'oota lamaan hagayyaa fi adoolessa dhaabne waggaatti kan itti deebinu otoo hin ta'in waggaa guutuu kunuunfamanii harki caalu immoo miidhaginaa fi bosonaaf kan ta'u sadarkaa bulchiinsa magaalaatti biqiltuu miliyoona 1.2 kan qopheessine kutaan hawaasaa hunduu qophii boollaa irraa kaasee dhaabbii irrattis akkasuma kunuunsaafis of qopheessuutu irra jiraata. Gabaasni kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa bulchiinsa magaalaa Roobeeti. Humni qilleensaa Itoophiyaa haala qabatamaa addunyaa fi Itoophiyaan amma keessa jirtuun of qopheessuudhaan ergama biyyarraa eeguudhaaf ba'uuf kan hojjetu ta'uu beeksiseera. Humni qilleensaa Itoophiyaa loltoota sadarkaa jalqabaa ogummaa balallii xiyyaaraa loltummaa fi ogummaa birootiin leenjisaa ture Bishooftuutti eebbisiisee jira. ቴድሮስ ቶላ መሰረታዊ ወታደር አንዷለም Raayyaa ittisa biyyaatti humni qilleensaa Itoophiyaa loltoota sadarkaa jalqabaa ogummaa loltummaa garaagaraatiin leenjisaa ture gara gulantaa itti aanutti ceesisuun eebbisiiseera. Sirna eebbichaa giddugala humna qilleensaa Itoophiyaa Bishooftuutti argamutti raawwate kanaan loltoota humna qilleensaa 248tu eebbifamuun gulantaa itti aanutti ce'an. Isaanis ogummaa loltummaa garaagaraatiin balalii xiyyaara waraanaa, suphaa fi ogummaalee teeknikaa adda addaatiin leenji'uun eebbifamaniiru. Eebbifamanis gara ogummaa loltummaa gulantaa itti aanutti ce'uuf ragaa argataniiru. አስራለቃ ጸንዴሳ ረጋሳ ሰርክበድል ላኖርሽ ስምሽን አስከብሪ ወታደር ሆኛለሁ ኢትዮጵያ ሀገሬ humna qilleensaa Itoophiyaatti ajajaa itti aanaan misooma humna namaa Birgaadeer Jeneraal Yittaayyaa Ogalaw eebbifamtootaan dirqama loltummaa qabdan bahachuun biyya keessaniif kutannoon hojjedhaa jedhaniin በቀጣይ ወደ በረራና ቴክኒክ ሙያ አካዳሚ ስልጠና ስትገቡ Fuulduratti gaafa akaadamii leenjii ogummaa balallii fi teeknikaa galtan ogummaa fi naamusa loltummaa sitti gonfattan kana miira jaalala biyyaa
guutuun akka bahattan jedha. Dhuunfaanis ta'e gareen ergama isinitti kenname guutummaan akka bahattan abdiin qaba. ኪነታዊ እንቅስቃሴያችሁ ታግዛችሁ ስልጠናውን በተሳካ ሁኔታ እንደምታከናውኑ እምነቴ የጸና ነው። Ajajaa itti aanichi Birgaadeer Jeneraal Yittaayyaa Ugalaw loltoota ogummaa balalii xiyyaara waraanaa fi kan birootiin eebbifaman kunneeniin dirqama yeroon isinirraa barbaadutu jira jechuunis dhaamaniifiiru. በተለይም አሁን ካለው ዓለም አቀፋዊና ሀገራዊ ወቅታዊ ሁኔታ አኳያ keessumaa haala qabatamaa biyyaa fi addunyaatiin ergama isin eeggatu hunda akka raayyaatti jabina guddaan akka milkooftan gamanumaan isin hubachiisaa qaamota milkaa'ina leenjii kanaaf gumaachan hunda maqaa koomaandii humna qilleensaatiin galateeffachuun barbaada. Loltoonni ogummaa loltummaa garaagaraatiin humna qilleensaa keessatti leenji'an kunniinis saayinsii loltummaa gahumsa qaamaa akkasumas saayinsii fayyaallee dabalachuun haleeluu fi qolachuu yaada fi gochaan sa'aatiiwwan 600 caalaniif kan hordofaa turanidha. Isaanis ogummaa horataniin biyya isaanii tajaajiluu fi kanaafis qophii ta'uu himaniiru. Gammachuun kiyya akkas jettee ibsuu hin dandeessu beektaa. Waa baay'een argee waa baay'ee nama gammachiisu waan akkas jedhee dubbadhuudha jechuun ulfaata akkanidha ni dubbachuun garuu baay'ee gammachuu guddaatu natti dhaga'ame har'a kanaaf ga'uu koo. Ani akka kootti gammachuu guddaatu natti dhaga'ame carraa kan argachuu kootti jechuudha. Maaliif bakka carraan humna qilleensaa keessa hojjechuu jechuun waan salphaa miti bakka biyyattii kana gara fuulduraatti akka isheen tarkaanfattu gochuu waan ta'eef akka kootti gammachuu guddaatu natti dhaga'ame. Loltoonni humna qilleensaa Itoophiyaa kunniin hojii qabatamaa itti aanu milkaa'inaan kan raawwatan ta'us gamanumaan abdii qaban ibsaniiru. Biyya koo tajaajiluudhaaf jaalala biyya koo afaaniin qofa osoo hin taane hojiidhaan argisiisuu fi gara fuulduraattis immoo balaliinsa irra jira. Balaliinsa kanaanis immoo baradhee ogummaan gara fuulduraatti argadhu kanaan biyya koo tajaajiluudhaaf jaalala biyya kooti guutummaatti argisiisuudhaaf afaan qofaan osoo hin taane hojiidhaan argisiisuuf qophii guddaan qaba. Nuti teeknishaaliidhaaf paayilettiidhaan kan dhufne ani fakkeenyaaf teeknishaaliidhaan hin dhufe ganaa waggaa 3 barannaa barumsa teeknishaalii ganaa waggaa 3 barannaa achi baradhee waggaan bahu bakka biyyattii kana shakkii tokko malee sodaa tokko malee karaa fuulduraatti tarkaanfachiisuudhaaf qophiidha jechuudha. Kanaafuu anis amma hin danda'u humna hin qabuun barattoota warra na wajjin jiran kanaa waliin taane damee nuu kennamin humna xiyyaaraa kana bakka guddaa geessisuuf qophiidha. Humni xiyyaaraa kana duras hojii baay'ee jajjabaa hojjetee jira. Biiroon dhimma dubartootaa daa'immaniif dargaggoota Oromiyaa guddinaa fi hegeree biyya tokkoof daa'imman irratti hojjechuun murteessaa ta'uu ibse. Guyyaan daa'immanii sadarkaa Afrikaatti marsaa 31ffaadhaaf naannoo Oromiyaatti immoo yeroo 30ffaadhaaf magaalaa Caancootti marii paanaalitiin kabajamee jira. Abdulnaasir Jamaal. Qopheessummaa biiroo dhimma dubartootaa daa'immanii fi dargaggoota Oromiyaan guyyaan daa'immanii sadarkaa Afrikaatti marsaa 31ffaa akka Oromiyaatti ammoo yeroo 30ffaaf godina addaa naannawaa Finfinnee magaalaa Caancootti kabajameera. Kabaja guyyaa kanaa ilaalchisuun sakatta'insa sadarkaa miidhaa daa'immanii irratti mariin paanaalii gaggeeffameera. Waraqaan qorannoo sakatta'insa miidhaa daa'immanii irratti godina addaa naannawaa Finfinnee aanaa sabbataa Hawaas, Sulultaa, Duukamii fi aanaa Walmaraa irratti hojjetames mariif dhihaateera. Waraqaa qorannoo kana kan dhiheesse Yuunivarsiitii Haramaayaatti barataan digirii 3ffaa Magarsaa Toleeraa daa'imman irra miidhaan qaamotuma isaanitti dhihaataniin raawwatama jedheera. Daa'imman firoota dhiigaa kan ta'an silaa itti dhiyeenyaan kunuunsa gochuu fi kan qaban maatii keessatti akka miidhaan irra ga'uudha. Miidhaa saalaa dabalatee miidhaa fiizikaal yookaan miidhaa qaamaa dabalatee akaawukuuwwan miidhaa lafa kanarratti jiran godina addaa kana keessatti baay'inaan mul'achuusaa agarreerra. Keessumaa miidhaaleen maatii keessatti ta'an kun fira dhiyoodhaan ta'an kun akka hin gabaafamnettidha kan waajjiraalee poolisii, waajjira haqaa, waajjira dhimma dubartootaaf daa'immanii irraa kan adda baafan. Magarsaa Toleeraa qorannoo isaa kanaan miidhaa daa'imman irra gahu kana ittisuuf furmaata waan ta'us akeekeera. Hubannoon gadi faginaan miidhaa daa'imman irratti gahan irratti hubannoon gadi faginaa kennamuu akka qabudha. Sana malee dhimma daa'immanii fi dubartootaa jira, poolisiin jira, haqni jira. Warri kun ciminaan waliin ta'anii hojjechuu qabu. Waggoottan 5 darbanitti galmeen daa'immanii 321 miidhaaf saaxilaman lafarra harkifataa turanis godinichatti murtee argachuun himameera. Mootummaan naannoo Oromiyaa daa'imman aadaa fi safuu beekanii akka guddataniif hojjechaa jiraachuu kan himan hooggantuun biiroo dhimma dubartootaa daa'immanii fi dargaggoota Oromiyaa Aadde Sa'aadaa Usmaan guddinaa fi heegaree biyya tokkoof daa'imman irratti hojjechuun murteessaadha jedhan. Biyyi tokko guddachuudhaaf hojiinsi bu'uura irratti hojjechuu qabdu daa'imman irratti.
daa'imman keenya akkaataa nu kunuunsineen akkaataa nu guddisneen bu'aa irraa argachuu dandeenya. Akkuma oomishni qonnaan bulaan akkaataatti laffa'ee facaasee oomisha irraa guurratu daa'imman keenyas akkaataa guddisni maatiin keenya itti guddis akkaataan biyyi takka daa'imman keenyaaf tajaajila itti kennite irraa bu'aa eegalee argachuu dandeenya. Ayyaana kana yeroo kabajnu ayyaana daa'imman Afrikaa mirgaa fi nageenya daa'imman Afrikaa eegsisuu, daa'imman Oromiyaa eegsisuu, daa'imman Itoophiyaa eegsisuu hundi keenya waliin taanee miidhaa daa'immanii haa dhaabnu jechuudhaan ayyaana kana kabajna. Sirni waggaa 27 darbanii daa'immanii fi dubartoota godina addaa naannawaa Finfinnee akka hin baranne taasisuun miidhaa garagaraaf isaan saaxilaa akka tures Aadde Sa'aadaan himaniiru. Miidhaa daa'imman irra qaqqabu kana ittisuuf qaamni hunduu xiyyeeffannoon hojjechuu qabas jedhan. Daa'imman abdii boruu ta'an eegumsa barbaachisu daa'imman sammuudhaan hin bilchaanne qaamaan hin bilchaanne rakkoo irra ga'u ofirraa dhorkuu hin dandeenye. Abbaan fedhee yoo miidhe qaamaan ofirraa dhorkuu hin danda'an sammuun bilchaataa hin taane wanni daa'imman jennuuf saniif. Namni gurguddaan ofirraa dhorga xiqqaatu iyyatee namni dhaga'aaf daa'imman ibsuun hin dhaga'amu. San waan ta'eef gahee keenya baachuu maatiin daa'imman guddisuu keessatti daa'ima akkamii guddisaa jirra? Eenyu wajjin guddisaa jirra? Akkamitti kunuunsaa jirra dhimma jedhu kana laaluun barbaachisaadha. Bulchaan godina addaa naannawaa Finfinnee Girmaa Haayiluu miidhaan dubartootaa fi daa'imman irra gahu wallaalummaa fi hiyyummaa irraa madda jedhan. Kanaafuu dubartootaa fi daa'imman barnootaa fi diinagdeen gahoomsuu irratti hojjechuun barbaachisaadha jedhu. Waa'ee miidhaa daa'imman irra gahu, hiyyummaa dubartoota irra gahu hambisuu kan dandeenyu barnoota irratti cimnee hojjenna. Godina addaa keessa teenyee namni baay'een waan mallatteesse hagarraa dubartiin hin butamtu. Jaarraa 21 keessatti kun baay'ee qaanii nuuf warra biyya gaggeessinu baay'ee qaanii kana jijjiiruu qabna waan ta'eef bara kana qofa manneen barnootaa 9 ifa boruu 3 fi piroojeektii gumaata caffee tumaatiin kan ofii keenya qindeessine 6 waliigala eebbisiisnee jirra kan gammadda jechuudha. Deetaan ministeera dhimma dubartootaa daa'immanii fi dargaggoota federaalaa Warqituu Umuud badhaadhina biyyattiin eegaltee galmaan gahuuf daa'imman irratti hojjechuun barbaachisaa ta'uu himuun guyyaan kunis kan kabajamu dhimmi kabaja mirga daa'immanii wal qabatu qaama hunda biratti akka beekamuu fi hubatamu taasisuuf jedhan. Maatiin barattootaa fi barattoonnis guyyaan daa'imman waa'ee mirga isaanii akka beekanii fi akka falmaniif gargaaras jedhan. Deemnee hawaasa keenya barsiisuu. Hawaasi gara waltajjiitti dhufanii waltajjii irratti hubannoo akka godhatan hubannoo isaanii fudhan immoo bakka deemanitti akka wal barsiisanii fi miidhaan kun akka hafu. ኢትዮጵያ አትፈርስም፣ አትሸነፍም፣ አትወድቅም። Itoophiyaan hin diigamtu, hin mo'amtu, hin kuftu. Qormaanni keessa dabarre hunduu kan agarsiisa. Uummataa fi biyya dandamataa ta'uu keenya, haala salphaan kan hin diigamne ta'uu keenya. Kan ammoo uummanni Itoophiyaa firaafis diinattis agarsiiseera. Itti fufa. Sanyiin filatamaa fi galteewwan qonnaa kanneen biroo yeroodhaan isaaniif dhiyaachaa akka hin jirre godina addaa naannawaa Finfinneetti qonnaan bultoonni aanaa Sabbataa Hawaas ETV'tti himaniiru. Waajjirri qonnaa fi qabeenya uumamaa aanaa Sabbataa Hawaasis komiin qonnaan bultootaa kun sirrii ta'uu ibsee jira. Mallasaamdee. Oomisha akka biyyaatti sassaabamu keessaa harki caalu waqtii gannaatti kan misoomudha. Bara kanas lafa hektaara miliyoona 12 ol gosa midhaan garagaraatiin misoomsuuf kan karoorfame yoo ta'u, qonnaan bultoonni godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee aanaa Sabbataa Hawaas lafa waqtii bonaa oomishaaf qopheessaa turan sanyii garagaraa facaasuu eegaluu isaanii dubbatu. Haa ta'u malee hanqina galteewwan oomishaaf ta'an akka isaan mudate ibsu. Oomishtummaa keenya dabaluudhaaf akkaataa qonnaatiin sadarkaa isaa akkaataa eeggateen qotaa kan jirru jechuudha. Jalqabarraa kaasnee erga baqaqeen boodeen qurxama, isaan boodeen daraddara, amma immoo arfaffaa irratti facaasarra jirra jechuudha. Yoo ani akka qotee bulaa dhuunfaa tokkotti qamadii hektaara tokko, xaafiin hektaara tokko, shumburaaf gaayyoon walakkaadha. Ani qophiin qamadii facaasuudhaan karoorfadhe hektaara 2. Amma garuu kun reeffanarra jammara. Xaafis hektaara 1. Kanan karoorfadhe shumburaas akkasuma hektaara 1. Garuu haa ta'u malee egaa sanyiin filatamaan kunis
dafee nu naqabu. Kunoo tsa'oonis adiin kun wanni tokko amma itti amma namarraa liqeeffadhe wanti warra duraan ganna bitee ol kaawwate hin jiru hin falsumu hambittiin neechinuu fi kun gargar. Karaa tokkoon sanyiis namaaf qusata. Lammataa immoo callaa sirrumatti kenna. Madaabaraanii fi sanyiin wal argaa jechaadha. Kanaafuu shaggaatti kenna callaa. Gurmoofneeti ganda biraa deemnee ganda biraarraa arganne malee akka ganda keenyatti sanyii filatamaa kun yeroodhaan dhiyaachuu dhabuudhaanis yeroo tokko tokko ni mudata. Immoo gandumatti ganda jedhame sanitti hin argamu. Yoo xinnaate ganda 6 ganda 5 bakka tokkotti dhufaa. Isa sana immoo dabareedhaan gurgurama. Inni sun immoo wanni yeroo isaa nama jalaa irree dabarsuu kan danda'udha jechuudha. Akka aanaa sabbataa hawaasitti oomisha gannaatiin lafa hektaara 59,000 ol irratti midhaan gosa garagaraa misoomsuun oomisha kuntaala miliyoona 2.3 ol sassaabuuf akka karoorfame kan ibsan ogeessi ekstenshinii qunnamtii qonna aanichaa obbo Makonnin Galatuu ta'us hanga ammaatti dhiyeessiin sanyii filatamaa fi galteewwan garagaraa hanga karoorfame akka hin taane ibsu. Bara kana callaa guddistuu xaa'oo gosa adda addaa kuntaala 79 gosa addaa yuuriyaa NPS kan ol dabalateeto karoorri keenya 79 kana keessa hanga ammaatti kan aanaa keenya dhaqqabe 35 kan mana kuusaa keessa bule malee yoo ta'u akkasumas sanyii gosa adda addaa sanyii filatamaa jechaadha. Karoorri keenya 1,600 fi 16 kana keessa 993 aanaa keenya kan dhaqqabe ta'uu isaati jechaadha. Kanuma ol qabatee lafan hektaara 59 fi 845 jiru keessa hanga ammaatti midhaan gosa adda addaatiin kan faca'ee uufamee jiru lafa hektaara 6,000 fi 109 jechaadha. Egaa yeroo ammaa kana midhaan kun faca'aa jira akkuma agartan kana. Akka biyyaatti lafa hektaara miliyoona 12.3 oomisha midhaan garagaraatiin misoomsuuf qophaa'e irraa callaa kuntaala miliyoona 300 fi miliyoona 80 ol ni sassaabama jedhamee karoorfame. Daawwattoota keenya komii qonnaan bultoota kanaa wajjin wal qabatee ministeera qonnaatti Daayiriktarri galteewwanii fi gabaa obbo Mangistuu Tasfaayee naannolee fi caasaan mana hojii ministeera qonnaa gara gadii jiran xaa'oo gara gadii jiru xaa'oo gara gadiitti heddummaatee jiru gara bakka hanqinni jirutti geejjibsiisuuf akka qaban ajaja dabarsanii jiru. Ministeerichi xaa'oo buufata Jibuutii dhaqqabee jiru saffisaan gara biyyaatti galchuufis ministeera geejjibaa fi abbaa taayitaa geejjibaa waliin hojjechaa jiraachuu beeksisanii jiru obbo Mangistuu Tasfaayee. ዩሪያ በጣም ጠቃሚ የማዳበሪያ አይነት ነው። Yuuriyaan gosa xaa'oo baay'ee barbaachisaa ta'edha. Kanaafis xaa'oo waliigalaa kuntaala miliyoona 18 qabxii tokko keessa yuuriyaa kuntaala miliyoona 7 qabxii 3 karoora keenya keessatti kan qabanne dhibbantaa 40 xaa'oo alarraa galuu jechuudha. Kanaafuu yeroo gabaabaa keessatti qonnaan bultoota keenyaaf dhaqqabuu qaba. Madaalli keenyaan dhiyeessin qonnaa yeroo isaa eeggatee dhaqqabuu qaba. Ammaaf xaa'oo harka qabnus seeraan itti fayyadamuu yeroo facaasaa midhaaniif dhaqqabsiisuu fi xaa'oon bakka itti heddummaturraa gara bakka hanqinni jirutti imalsiisuun barbaachisaadha. Kanaafuu caasan gadii fi naannoleen tooftaa kanniinis akka furmaatatti fayyadamuu qabu. Furmaatni itti fufiinsa qabu garuu xaa'oon buufata Jibuutii gaheera. Ministeera geejjibaa fi abbaa taayitaa geejjibaa waliin haasawaa jirra. Yeroo gabaabaa keessatti imalsiifnee qonnaan bultoota keenyaaf dhaqqabamaa ni taasifna. Sanyii filatamaas kuntaala 470 qonnaan bulaa biraan ga'uuf raabsineerra. ዘላቂው መፍትሄ ግን አንደኛው ጅቡቲ ወደብ ላይ አሁን አፈር ማዳበሪያ አለ። አርሶ አደሩ አጣው የሚለው ግን ደግሞ ጅቡቲ ወደብ ላይ አለ። ይሄን ከትራንስፖርት ሚኒስቴር ከትራንስፖርት ባለስልጣን ጋር እየተነጋገርን ያለ ነው። በአጭር ጊዜ ውስጥ ተጓጉዞ ለአርሶ አደሮቻችን ተደራሽ ይሆናል የሚል ቢሮን dhimma dubartoota daa'immaniif dargaggoota Oromiyaa wiirtuu kennaa tajaajila qindaa'aa bakka tokko godina addaa naannoo Finfinnee hospitaala Caancootti foomseera. Tajaajilli kun qindoomina qaamolee fayyaa abbaa langaa fi poolisii bakka tokkotti kan kennamu yoo ta'u dhimmoonni daa'immanii fi dubartoota tajaajila saffisaa fi si'ataa bakka tokkotti argatan ni gargaara jedhameera. Ogeessonni qaamolee garagaraas abbootiin dhimma tajaajila bittinnaa ture dhimma isaanii burjaajii tokko malee bakka tokkotti ilaalamuu fi
furmaata akka argatan ni taasisa jedhan. Qaamoleen sadan addana jiran kun bakka tokkotti tajaajila kennu. Keessattuu daa'imman miidhamanii umuriin isaanii hin geenye daa'imman xixiqqoon miidhamanii dhufan gudeedamanii yookaan umurii malee heerumsiisaman dhufan yaala miidhaa isaanirra geef gama yaalaatiin yeroo as dhufan qaamni seeraa kun addana jiraachuun asumaan gama yakkaatiin wantoota barbaachisoo ta'an itti fufuudhaaf keessattuu gama maatiitti yoo deebite maatiin araarama yookaan wantoota yakka irratti raawwatames kan hambisuu danda'aniif asiin qaamni seeraa kun as taa'ee akkaataa ogummaa seeraatiin wantoota barbaachisoo ta'an in eegalaa jechuudha. Maateriyaalii saddana kaawwatee asii qaba qaamni seeraa kun asumatti jecha ishee fuunee miidhaarra ga'e yaalis argachaa tajaajila gama yaalaatiin argattu yaalis argachaa yookaan dubbachuu hin dandeenye ta'ellee saayikooloojikaalii tiriitimentii argachaa. Akka isheen gama seeraatiin akka itti fufamu wantoota barbaachisaa ta'e akka nuun irraa arganu jecha ishee ifaaf bilisa taate akka isheen laattuuf nu gargaara jechuudha. Damaan dhuunfaan nu bira dhufe guyyaa tokko keessatti waan hunduu ta'aaf jechuudha ammaan tanatti. Ammaan dura garuu guyyaa tokko mana yaalaa dhufa. Bultii 2-3 booda immoo gara waajjira haqaa deema. Gidduu kanatti immoo dhufeet immoo ragaa yaalaa nurraa fudhachuudhaaf as marsaa lammaffaa nutti deebi'a akkaataa saniin ture. Ammatti garuu qaamotiin sadeen kun wajjin teenyee hojjenna waan ta'eef battalumatti furmaanni kennamaaf. Hooggantuun biiroo dhimma dubartoota daa'immanii fi dargaggoota Oromiyaa adde Saadaa Usmaan kennaa tajaajila qindaa'aa kanaan daa'imman rakkoo adda addaaf saaxilamaniif tajaajila si'ataa fi haqa qabeessa ta'e akka argataniif ogeessonni dhimmi ilaallatu xiyyeeffannoon hojjechuu qabu jedhan. Waan istoop seentarii dhaabuu qofa osoo hin ta'in warri fayyaa tajaajila haqaa achitti kennuu danda'u qabu. Ragaa sirrii ta'e daa'imman keenyaaf kennuu danda'u qabu. Warri qorataa yakkaa achi keessa jiru sirriitti qorannee seeraaf dhiyeessuu qabna. Waan nu achitti jallisne mana murtiitti wanni eegamu jiru waan ta'eef. Warri abbaa alangaa gahee keenya achi keessatti baachuu danda'u qabna. Mana ijaaruu meeshaa guutuun bu'aa tokkollee nu buusu. Isa kanaan daa'imman keenya miidhaan irra gahee faayidaa akka argatan yoo goone waliin cimnee yoo deemne har'a fakkeenyummaadhaaf banne malee meeshaa mara guunnee itti aansinee kilaasteroota asitti argamne qindoominaan warra asitti argamne daran cimsinee akka deemnu asuma waadaa isinii galaa. Daawwataa kan jirtan televezyiinii Itoophiyaatti gara oduu maddeen biyya alaarraa argannetti dabarra. Pirezidaantiin Afrikaa Kibbaa duraanii Jaakob Zuumaan poolisii biyyattiitti harka kennatan. Jaakob Zuumaan torbee darbe keessa hidhaan baatii 15tti murtaa'ee ture jira. Awwal Hussein dabalataa qindeesseera. umrii ijoollummaa isaaniitti paartii koongirensii biyyaalessaa Afrikaa ANC'tti makamuun qabsoo farra apartaayidii kan eegalan sababuma kanaan odola roobinitti waahillan isaanii kanneen akka Neelsan Maandeellaa wajjin waggoota 10f kan hidhaman booda miseensa koree hojii raawwachiiftuu achiis dura taa'aa paartii ANC ta'uun